Ayyee, harka fuudhe, kabajamtootaaf jaalatamtoota obboloota kiyya. Bakka jirtanitti nagaan koo kabajaaf jaalala isin haa qaqqaban abdiidha. Waan gabaabaa isinitti himuun dhufe. Egaa akkuma beekamu eebbi kitaaba kootii, kitaaba seenaa dhugaa irratti hundaa'een seene jedhu, eebbifamuuf guyyaa tokko qofa tafe, sa'aatii muraasa tafe. Boru ganama galma Yuunivarsiitii Jimmaa Kolleejjii Qonnaa yookaan Agriitti eebbifama ture. Garuu sababa tokko tokkoon guyyaa hin beekamnetti dheeratee jira. Keessummoonni kabajaa bakka garaa garaatii an waraqaadhaan isin waames, bilbilaan isin waames, karaa social mediatiin hiriyoonni koo maxxansanii isin waaman, afootu naa jedhaa na of kolchaa. Kitaaba koo yoo Rabbi jedhe guyyaan murteessinee gara fuulduraatti kan eebbisiisnu ta'uusaa gamanumaan isin hubachiisa. Warri immoo baadiyyaadhaa kaatanii dhufuu jirtan, warri viidiyoo koo kana laaltanii, hin ka'ina, guyyaa isaa isin hin beeksisaanii. Warri immoo dhuftanii as jirtan dhiifama guddaa akkanaa gootan gamanumaan isinitti himaa. Viidiyoo koo kana waliin haa dabarsaa. Galatooma, ulfaadhaa. Abdii Geetaachoo Abbabaati, barreessaa kitaaba Hin Seenee. Kitaabni kun yeroo maxxansiisaa, iddootti maxxanfamuuf guyyaa maxxanfamu kanan isin beeksisu ta'a. Nagaatti.